Amantaa Musliimaa jaallachuutti dhufe jalqaba 2013, 2013 kaasee haga 2015tti kitaaba barreessite dubbisaan ture. Kiristiyaanonni dubbisuudhaan kan dubbisuu kan ture, yeroo hedduu dubbisa. Akkuma siifasuu ture jechuudha. Kanarra darbee immoo Quraanallee afaan Arabaarraa gara afaan Oromootti hiikee namni an baay'ee jaalladhu naa kennee ture. Sanallee dubbisaan ture. Kanuma sanarraan kaasee. Okay. Kitaaba kana akkamitti argachuu dandeessi? Kitaaba kana ani mana Qaallittii mana hidhaa keessatti namni naa galche. Manatu naaf galche. Okay, ishi. Mana sirreessaan ture ani. ከዛ namatu naaf galche kitaaba sana. Achi keessa taa'een dubbisaa ture. Egaa 2015 ayyaana Raamadaana sooma hiikaa irratti jechuudha. Gara amantaa Musliimaa deemuufan ture. Shaadaa qabachuuf ture. Achi isa booddee yeroo achi Qaallittii mana adabaa seentu immoo amantaan kee hunduu galmeessitee seenta gaafa seentu. Dhagaa jirtani? Dhagaa jira, sirriitti dhagaa jira. ከዛ na baasuu didani gibbiidha. Sanarraa kaasee narra darbee ergasii immoo haala mijataan arganne, nama na jajjabeessuun arganne jechuudha. Hara kanan argadhe kitaaba kee immoo achi keessa taa'ee waggaa 2f isaa oliin dubbisee. Mata dureen kitaaba Kanaadhaan jedhamee dingata. Kiristiyaanummaan shubbisuun miti, dubbisuun malee kan jedhudha. Aywa, Yesuusin beekuun dubbisuun malee shubbisuun miti jedha kitaabni. Ayyeeshi. Ayyee. Warri viidiyoo baatu jettani, ani qaamaan argeeniira, mucaan kiristaana ta'uu tokko hin shakkina, ijoollee musliimaa. Hatta kiristaana ta'uu keessa baate isheen waa'ee ajinabii shari'aa kana hin beektu, na cabbatuuf natti dhuftee naan lakkee nama cabbatu odeen kaleessa. Akkasii nan kijibee hawwe. Dhugaadha, dhugaadha. Sirriidha. Na cabbatu natti dhuftee naan nama cabbatu odeen kaleessa. Kiristaanadha. Musliimoonni shakkina, warri kaafiraa silaa utuu isheen as baate isin amanani. Alaa kulli haala akkasii. Tole, egaa amma namni si dirqisiisee wanna jedhe tokko hin jiru. Islaamaa seenuu dhaati. Viidiyoo immoo beekaa baasuu dhiisee sababa ittiin baanes natti himteetti. Isheen dura iyyuu ani qaamaan hin arginiin natti himtee jirti. Sababa ittiin baaneef jechuudha. Sanaafuu yoo fedha ishiin taane ammallee dabaleen baasisuuni mirga ishiitti akkasitti yoo qabachuu barbaaddes. Hayya, inshaallaati, amma shaada qabachuuf murteessitee jirtaare? Rakkoon qabu. Tole, egaa namni isin dirqisiisneemi? Lakki. Ayyee.